hayyuu tokkoon gaafadhe hayyuu nama jabaa nuti qabnu maqaa isaa dhuunfadhu hayyuu nama jabaa nuti qabnu nama moodeela inni nuti qabnu tokkoon akka dura tiktok ni dhimma tana eegalee atu ni beekta gaafa tiktok ni eegale akka tiktok ni eegaleen nam tokko seenuu eegaleen abalu dabii gara tiktokaa seeniin jedhe jennaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنسان أعوذ بالله من أنتي توقع تنسينون عنجي ما لأنن واني وقاد ربنا دسان سردفو كلها إردون دبرتي كلها دي في وان ففقط سردفو نمني قدام بك بالغيت أنا قبام مالون عنجي هدو علماء تقول قدام رقاتين تيك توك سينا جن سينا غير تيك توكات جنن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جاني دي دانون دي ساني غرون دي ساني مني قبا أما هندو نفيدو بجرا warri gaafa san tiktoka banatee fi warri arra banatee wal qixaamti follower isaaniitis adeemsa isaaniitis hubannoon isaanii egaa jechuun waan takka durarratti gonni abbaa dura isaanii fayyadaman warri gaafa san tiktoka banatee arra feemasoota warri jannuun kun irra hedduun isaanii beekamoo qataan kun irra hedduun isaanii nugusa tiktokii ka'e nugusa tiktokii warri ta'e warra gaafa san banate warri nugusaa kun garuu wanni si madaalaniin followeraan si madaalan dhaamsaatti kira dabarsuun si madaalan social media hon arran tan waan kullaa san qabuma tiktok ni maaliif hin qabne ni beeta reedo hawaasni keenyatti jigee jira namni hundi sheekoteen si deebitee jira namni hundi bahee jira namni waan hordoof kana laaletti sitti erga wanni algoritmiin isaanii waan namni hordoof arran tan ulamaa achirra jirtu hordofaa jechoota bareedaa achirra jirtu hordofaa namni waa gaddiisu hordofaa mire saniif amma hoomaati feetu san siffita amma ramadaana fidam wooma ramadaana namni kana hubachuun dafanii ulamaa wanni kana hubachuun modeela ta'anii dura deemuun eega magaalaan baddee biitti laaqamte immoo ni tiktoka kana laaqeen harkaa banneen quduwaa dafee nu dura hubatu dhabuufi waan durfamneef ijoolleen beekumsa hin qabne hawaasni keenya dhugaa dubbachuudhaaf beekumsa hanqina beekumsaa qabna hanqina beekumsaa namni qabu hoggaachi gubbabbe mee ati kitaaba dubbisteeti waa himta kitaaba dubbistee waan dubbattu madaalta addunyaa laaltee waan dubbattu madaalta namni takkaa waan takka dubbisee hin beekne namni waan takka qaree hin beekne hoggaa modeela ta'e irratti ol bee waan inni dubbatu waan akkam irraa eedameeti waan ganda keessa aalam irratti haasa'u ta'a waan ganda keessattuu dheeffata waan takka addunyaan hin dubbanne ol bee dubbata waan dho'isaa mara qaanfachuun hin jiru maaliif qaanfachuun hin jiru jechi dubbatu kanaatu tokko biraan beeku hin beeku oma qabu kenna jechuudha hin beeku kabira bal dura dursoo nama jechuun waan seeneetutu bahee nama ta'a wanni seene hin jiru wanni seene wanni inni qaree wal fuudhan abaloo hiite abaloo wajjiin rafte abaloo wajji ciise maarree kana qaree hamii qofaa miti wooma wal qunnamtii saalaa ta'e fedhii isa keessa jirtu hojii wal qabatu horiin isa akkasuma beekan waan kana ol beeyasa namni hoggaan fi namni beekumsa hin qabne durse namni beekumsa qabu hoggaa durfame gaaf tokko waa sadii ajaa'ibee jedhe dooniin achiin qurxummiin dur baar kana keessa isumaa tuttu qurxummiin gurguddaa jira kaa markaba caalu gara gaggaltee taphattee minaamin isii malee namni hin jiru oguma markabni kana jee bira kutee dooniin tun hay ajaa'iba qabu warra anarraa deemuu danda'u jira seettee ajaa'ib deewustee jira waneen isiin deemtuun akkamii khayriin deemtii hamtuun deemtii osoo hin ta'in aalama isiin beektu jijjiirti harka ol baatee deemti waan isi bishaan duraan allaattiin dur isimaat samii tana keessa gara gaggalee kanatti taphata jira hoguma xayyaarri jee bira kutee dhaabbattee mafarraa laaltee jira maali kun jette maali boo ajaa'ibaa nu qabatee kan jette ajaa'iba kanatti haftee jaan waa ajaa'ibutti jechuudha ajaa'iba dur numaa as keessa horiyaa maali tun jettee mustee jira hardiinis dur imaltuu adda addaa bakka aruuza adda addaa waan isaatu bakka gulufanii imaltuu nama geessan isaan nama geessan makiinaan jee bira kunnaan innis dhaabbateetu malaalee jaan fardiinis waa sadii ajaa'ibee jira amma afuraa goonu waanuti warra silaa hayyuu waa himuun beekamu hiree harkatanii warri tiktokii fi ijoollummaan beekumsa qabne ta beekumsi gahaan ta'een tun waa himuudhaan gariin dandeettii dubbachuu qaban dhugaa dubbatan waan dubbatan tolchanii dubbatan beekumsallee qabaachuu baatan waan dubbatan tanaan bira kutanii warri ulamaa ta'e warri hayyoota jedhamu warri birkii dubbii beeku warri safuu beeku warri akkaataatti dubbatan beeku warri bakka itti dubbiin cabxuu fi bakka itti haatu beeku
ajaa'iba jeetu mata afaan qabatee taa'e. Sila akka bidubbii. Galgaluu amma ganda kanarratti ol bahee waan dubbadu jeetu mata. Os baasaan nu qabatee os. Tanuma ajaa'iba taa'ee ajaa'ibu jira hundinuu hangarra. Homaa godhu nan deema. Ajaa'iba waan nu qabate. Harkaan osoo jahu ifeefuu nama san deeggaruu. Abboo ibaluu kun ka ajaa'ibaati eegartanii. Osuma ajaa'ibu deeggaruu firra. Bakka allaattuma sanii fi markaba san taane jechuudha. Waan kanaa jira akkas ta'uu hin qaban. Qudwaan hawaasaa yeroo hunda hawaasa fuula dura deemutu irra jiraata. Bara warri ilmii qaban gaara kana duuba waa arkanii jaa rabbiin quraanaa nu gisee dubbatu gisee waa'ee qaaruun dubbatu. Weekaan Allah laa yuflihul zaalimuun. Taa qabeenya kana laalina waan duuba jiru harka namni beekumsa qabu. Alama kana teknooloojii isaa kana dafee dura deemuu irra jiraata. Dafee hubachuu irra jiraata. Dafee isaan dura deemee isaan madaraka yeroo hunda madaraka irraa gabbuun qabu hayyuun beekaan aalimni madaraka irra dura bahuu qaba bakka isaan manni bahuu taa'u hunda dura bahuu qaba. Qudwaan akkamit jira reekkanatti qudwaan mana biraatti ta'ee jira. Qudwaan keenya akkuma amma allaattii fi wanni reefu siin jee kana qaabbatee ajaa'ibu jira. Namni qudwaan teennoon ajaa'ibu jira ta'a. Bakka kenneefi waan sirreessuu qabu kana sirreessuutti dhiisee. Kana rakkanne wanni nuti rakkanne tana wanni qudwaa nu feessuuf tana. Hayyee baay'inaan akkuma ati kaaste miidiyaa irratti mootiin nama biraatii fakkeenyaaf akka amantii qofatti miti akka sabaatti illee akka warra afaan kennu dubbatutti illee akka ammoo osoo warra ulamaa kanneen nuyi hin ta'in namni dur diqqaan guddaa kabajaa abbaa gadaa kabajaa manguddoo biyyaa kabajaa nama umriin duraa kabajaa hangafa kabajaa abbootii kabajaa. Har'a garuu fakkeenyaaf namni guddaa wahii namni arrii qabu wahii manguddoo wahii haasaa isaa keessatti jecha takka qofa yeroo gongore hangi inni ajandaa miidiyaa kanarra godhamutu jira. Kunneen safuu ummataatiin ala waan dur jiru miti dur hin jirredha. Waan akkana hedduu jira. Namni aalimaa tokko gara ol bahee waan sirrii hin taane tokko sirreessuun hin qabu har'a. Sababni isaa maali? Afaan warra miidiyaa kana dhuunfatee bu'a jedhee sodaata. Bara hongeen yookiin namoota maal jedhama kiraayisisiin. Kufaatii. Bara kufaatiin hooggansaa bara kufaatiin hidhannoo nu mudate hawaasa mudate kana keessatti akkamitti furmaanni argama jettee yaadda? Rabbiin quraana gisee dubbatu. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im jedha. Akkana naan jaani afaan isaaniitiin bu'a haqarratti. ولا يخافون لومة لائم توقع ولا يخافون في الله لومة لائم توقع وان ديني الأفردي حق الردي حق الراس داجون يومي يوم برباجسو الراس رقمتو خبجيني سافون وان سنديبسون أرليني دندين وان ناجاي بايو تخينيا وان نجوچو بربادو يولين دنيتون أرلين ورقم باني نخبا جاني بر نجالة تاني بر عالم دل خنون دني جالة تاني حيو خنون داوني جالة تاني حيوون قبتي أفهم ميديا يكتشو كابا ميديا دفعه بتشو كابا يوم بين خطابنا الدواء ميديا تيجرة تبيسو كابا عالم خنو بتشو تيسر جرات أكون خطابك قطوت عالم خناس قطشو يدرس عالم نما ديمي عالم AI رف نجر أرى عالم AI جر برودي رو عالم خم جرام بين ديمك ده عالم تيك توكي بيجينا بر أما AI غرغلشة أردي غرغلشة عالم AI خناس سين نجر يا شيء كده خيني يا ولا ما تخيني يا قدوة أمتها دفع عالم AI خنا كرسي سافر دان جانا كرسي سافر تشوكم AI كم مال تقول ديما وسو حواسني نجلا جرو هنو بننا نتوبة شطور رجلات قافا حواسني وبته حيوني نوبتين بيخام بيكم سودور إنتايو سو بنو عالم نبرا أما بيكم سودور إندا لو كبر بيكم سودور نيم بيخت قافا ترجع نمني تكو قافا تر بيخايتشو نما كلامه بيخوجي ديمس تنافع بيخايتشو نما كلامه نما كمبيوتر بيخوجي بيخايتشو نارا نما AI بيخو نما عالم AI خنا وبتشو دنسر كمبيوتر بيرلي سكيجر كمبيوتر بيرخون نما كمبيوتر نمنما كمبيوتر ويجي لالو جرامة عالم خنا دفعه وبتشو نمني عالم خنا نوبتين حواس خنا دبتشو نندو سري أفان سامبيكوا أفان ما ننجرو أفان برا أفان دورة تبيتو سنجرو بر وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قوم إلا بلسان قوم يجي أفان تبيتو سنبرو يأخذنا كم قوتا
kanaaf dafanii as fiiganii alama kana hubachuudha alama kana hubatanii alama kana irratti ummata sana hoogganuudha arramma hawaasni keenya kun ijoolleen amma miidiyaa gubbayyaate tun hundi abaloo kiyya usiyoo aalimni tokko jennu musa dhiisii yoo jenne dhiisa ni kabaja ni jaalata nama isa jaalatu kabaju da karaa kaawwa fi hoggaa didde bishaan tokko yoo karaa yaatu hin godhiniif akkamta nama keenya bishaan mana kana yoo gannee bakka inni gadi hin bu'u yoo hin tolchiniif akkamta waa balleessa karaa biraa godha karaa waa badan godha karaa ati hin feene yaa karaa ati hin feene yaa waan ati hin feene si yala balleessa bishaan yaa'u kan odoo karaa haruma xiqqootti godhu ulamaanni keenya karaatti hin gooneef dura deemanii dafanii nu hubanne yoo ni dhimma bishaan isaan dura karaa deemu fi baafate nama baasuuf yoo dhabe bishaan fi karaa fedhe yaa mire ulamaanni yoo bishaan jaanii onnummaan sun hin galiniif karaa baasaniin tun yoo bishaan kana hin galiniif akkam godhan bakki tun rakkoodha jechuudha kanaaf alimoonni keenya ta'anii ajaa'ibuu dhiisanii dafanii waan jiru hubatanii alama kara deemu hubatanii maaltu bara kana deemu jira alama akkam keessa jira ji'oogiraafikaalii alamni akkam jira hawaa tana keessatti alamni akkam jira dachii tana gubbatti alamni keenya kun akkam jira irra alama hawaa qorannoodhaan sadarkaa tamirra addunyaan irra jirti yoo jenne waan amma 33 dura deemu kan speed of light hin deemu kan gamma deemu jiru jira hawaa bakka hin dhaqqabin kan information isaatu nama dhageentu baay'ee hoogganama ta'e amma 33 jirraarra amma 33 eega furgugeeffame waan xiqqoo malee speediin isaa akkaan guddaa kan gammaan tana hawaa kana keessa hin dhaqqabin qoratuma jiran jaluma deemanii hordofan kanneen jira maaliin alamni hubaa hojjechuu jira dafanii hubachuu dafanii kitaaban adda addaa dubbisu kitaaban duraan beekan qofaa miti alama korsiilee adda addaa alama kanarra kan namtu AI inta jirtus furachuu alama dafanii dura deemu dhaloota kana yoo dura deemtan hoogganuu dandeessan yoo kana akkuma bishaan tokko maal isin harkaa ta'a isin qaceechuu hin dandeessan isin hoogganuu hin dandeessan akka malee nu harkaa ta'a jechuudha isin kanaaf hawaasa kana dura deemuun dirqama nutti ta'a teekinooloojii inni deemuunis dura deemuun dirqama nutti ta'a gara biraatiin amma miidiyaa fayyadamuu irratti ulamaawwan keenya amma keenya maayikii kana tiyaaddanii bittanii fiddanis arrasila minaaraa jaaruu roommanna keenya masgiida keessattis maayikiilee kanaa jaaree irra jira gatiin isaallee irratti qa minaaraan kan tokko dhageessifti kanarratti xiyyeeffatan sagaleen irra hedduun sagaleeleen ulamaa'ii keenyaa moobaayilaan ta'uu raabamtu tanarra sagaleeleen intarnaashinaal addunyaa sadarkaa kamirra jirti kana gama kanaa isheen wantoota dura aan wantoota irra barbaachisu kana dafanii alamni alama minaaraa jaaran san hin jiru alama minaaraa jaaran hin jiru nani mana jira mana ofii keessa taa'ee nama hordofaa jira namni alama miidiyaa jaaran jirra malee alama minaaraa jaaranii miti gaafa duraa hayyoota warri minaaraa jaare sun miidiyaa dabar minaaraan miidiyaa bar miidiyaa kasiisan bira qottee garuu maalamne arallee miliyoona meeqa miidiyaa warri jaaru sun mana keessatti osoo kaameeraa adda addaa gaxxamanii mana keessatti osoo miidiyaa adda addaa uumanii masgiida keessatti miidiyaa adda addaa san namni mana taa'ee khutbaa san dhaggeeffata harfuun hin mijatanii suuyoo osoo qabaate jechuudha saniif alama kana gara jiru laalanii jala fiiguun barbaachisa yeroo baay'ee bakka hidhannootti bakka sooshaal miidiyaa kenna nama hoogganuutitti bakka uummata keenyatti nama waa agarsiisuu danda'u nama fakkeenya namaa ta'uu danda'u na uummata keenya kontirool godhe jechuudha binnaan warra afaan oromoo dubbatu kontirool godhe ka jaahilaa ka diinitti duulaa jirta yoo jenneen hojjaa saniin ofirraa ati jaahilaa ati diin hin beektu yoo jenneeni haasawuma akkanaa kana keessatti ofirraa qeequu dandeenya ka ani sheeka jedhu fakkeenyaaf ka ani aalima jedhu ka sheekummaa keessaa nutti dhufe akkam ofirraa deebisna akka uummataatti. Gaafii bareeddudha. Uummata keenya rabbiin akka jedhu faqul i'maluu fasayara Allahu amalakum dalagaa waan isin dalaydan rabbiin ni beekaa jedha fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuun Allah dalagaa rabbiin dalagaa keessan ni beekaa rasulillee ni beekaa gizee rasulli jirutti wal mu'minuun jedha mu'miniinis ni beekaa waan nifaaqummaan qabdu jechuudha abbaa fedhe ka dalage nama waa dalagu dalagaa san ni beekaa mu'minni abalu maal dalagu jira ni beekaa wanni ummata jalaa dhokatu addunyaa tanarra hin jirtu jechuu rabbiin quraana kanaan lafa kaa'e yoo ati maattuu taate gandi guutuun osuma ati dhoysitu ongumate qassi beeka waan ati dalaytu ni beeka mu'minni jechuudha yoo ati shawwadaaf deemte yoo ati shawwadaaf deemte sheekummaa keessatti yoo dhokatte fakkeenyaaf sheekummaa keessatti dhokatte yoo ati shawwadaa deemtes maa sheekaa mi sheekhi shariif hin taane sheekummaa jala shawwadee ummataa shawwadaan dandeessu ummanni ni beeka rabbiin ni beeka fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuun ni beeka nama isaa dalaguus ni beeka ummanni nama isaa irratti dalaguus ni beeka ummata wanni jaantu rabbiin ijaaddaa kanneef jechuudha kanaaf
warra sheekummaa jalatti dagatee beekumtii barbaadaaf waa laaqu rabbiinis ni beeka ummannis ni beeka irraa rakkateen sheekota sooshaal miidiyaa irraa akkamii hoggaattu sheekonni sooshaal miidiyaa ta'anii sheekota sooshaal miidiyaa kanarratti waan gaarii dalaganiif waan biraatiif niyaa biraatiif dalaganis ummanni adda beeka. Maaliif hordofa duuba? Maaliif hordofaan gaafii biraati? Sooshaal miidiyaan xabiyaan inni qabu dura dursoo ati hordofuu baatullee dirqiin si hordofsiisa. Ati hordofuu baatullee dirqiin si hordofsiisa. Content creator warra jedhaniin kana warra contentii uumu. Contentii uumuun tun dandeettiif yoo. Makeenyaaf aalimoota warra jettu content creatoraa miti. Sooshaal miidiyaa irratti content creatoraa miti. Kun warra guyyaatti contentii dila takka uumu kana dirqamaan itti naqaa sooshaal miidiyaan tokkoffaa. Lammaffaa hawaasninis haraaratti ta'a maal jee irraas. Osuma waan inni ta'e suma beeku madaala isaatis suma beeku quxirii isaatis suma beeku maal jee irra oolaata. Dubbiin ajandaan tokko dhufe ajandaa kanarratti abaluu maal jee nama san sarchi godhee barbaada. Barbaaduu irra faloo godhee jallee. Miizaan isaa ni beeku. Ma beeka. Ni beeka hawaasni. Kanaafuu asitti. Waliin asumaanuu nama keenyaaf dhaamuu fadhu. Gisee sooshaal miidiyaa irra waa daleetan. If guddisuu dandeessan. If gabbisuu dandeessan. Dilli nama sooshaal miidiyaa irra beekamaa faloora dila qabu kun uummata bira jaalatamaa nama sammuu hawaasaa keessatti akkaan darajaa gurguddaa qabu si fakkaachuu ni mala. Miti. Maybe ma bakka isaan dhaqanitti illee namni jaloolee abaluu dhufe minaamin jaloo jedhuu danda'a. Kun garuu jaalala orjinaalaa miti. Jaalala orjinaalaatti miti nama biyyaaf abdatamuu miti nama uummata kanaaf abdatamuu miti nama hiree biyya tanaatiif abdatamuu miti. Nama hiree biyya tanaatiif abdatamu ta'uu barbaadde hojiilee bareedduu dalaguu sirra jiraata. Nama tokko tokko ni jira isaan of keessa Aaqillee. Fakkeenyaaf. Aaqillee ni jira gaa maqaa nama adda addaa. Fakkeenya isaanii baanu. Waan akkas ta'uuf. Namoota hojiilee akkamiin namarraa namoonni tokko tokko beekamaa ta'uu isaa waggaa beekee booda waggaa duraa yoo baala goomellee wani nama sumaan ijoollee teenyaaf dhaabuu barbaada. Waggaa duraa yoo baala goomellee kontakti kireetaroota guddaa jira addunyaa kanarra. Waggaan fi beekamtii isaanii beekaman booda gara hojii khayrii akka deebi'an. Hawaasa fi barsiisuu akka deebi'an. Biyyummaa akka deebi'an. Humaanitii akka deebi'an. Hawaasa keenya kamii ol kaasna. Bu'iinsa uummanni keenya barnootaan kufe kana kamii ol kaasna. Ijoollee yuunivarsiitii keenya kamitti yuunivarsiitii keessatti uummanni keenya heddummaata. Akkamitti dhaloonni kutaa 12 11 kun waan bareedduu narraa baratee ol guddata. Dhaamsa babbareedaa akkamittiin isaanii dabarsa. Akka biyyaatti diinagdee keessatti hirmaannaa guddaa dhaloonni keenya kamii hirmaata. Daldala biyya keenyaa keessatti kamii dhaloonni keenya hirmaata. Madaallee hawaasni keenya irra jiru maali? Kanarra qo'atee kanarra dalagee namummaa hawaasaa ol kaasee dadhabaa ol kaasee manguddoon akka gargaaramtu godhee hojii khayrii hedduu ka dalagu jira. Ijoollummaa geemma fa'aa taphachuudhaan duraan akkanumatti geemman dachii tana balleessitee geemaa fi waan adda addaatiin an nama beekamaa miti jechuudhaaf jecha akka agartee godhattee waggaa beekamtummaa irratti harkan waan tana waan gaarii dalagachuun qaba jaanii egaa addunyaa tana namurra hin jiraatu waan gaariin ka dalagatan hedduu jira. Nama akkasii ka beeku qaba fakkeenyaaf. Waan gaariin ka dalagatan hedduu jira. Kanaaf ijoolleen teenyaas duula san seenuu qaban jechuudha. Maali gaa hin dhiyaanne guyyaan hin geenye jechuun ni barbaanne jechuudha. Alam yaana lilladiina amanuu an takhshaa quluubahum lidhikrillah. Guyyaan keessan hin geenye jechuun ni barbaanne ijoollee teenya. Bakka beekumtanii beekumtii teessan tana guyyaan khayrii dalagattan gahuun kaane maali hin dhiyaanne gizeen ulamaa qadrii gootanii ulamaa biyya teessan waa hedduu gargaarsaas waa hedduu dalagan waa hedduu godhan. Galatooma kommataatti nuti isiniin boonna garuu gaafni isin ulamaa'ii gurguddoof darajaa kannitanii ulamaa'ii gurguddoo gargaartanii hojii diin mul'istu dalaydanii hojii hawaasummaa keessa mul'istu dalaydanii hojii oromummaa irratti ma'anaa uummata oromoo yookaan ol kaastu dalayda yoomi shoorii atis keessatti taphattu narra guddoo itti illee yaaduu ni mala dalagaan kun garuu namni tokkootu uummata fi ol kaasuu danda'a nama tokko koffisuu danda'a jechuudha. Kanaaf namni tokko nama tokko kakaasu saniin taatee ol lafaa ol kaatanii dandeessa waan ta'eef. Ka kuffisu ta'uu irra immoo. Kakaasu ta'uu si wayya waan ta'eef
Tanaaf nuti alam yaane hin dhiyaanne wali zikirillaa illee jechuu ni baanne guyyaan ati uummatuma keessatti as deebitu hin dhiyaanne uummatatti taphachuu akka hin taane haasa'u jecha fakkoota haasa'u jecha nama guddaa beekamaa akka keetii kanarraa hin fakkaanne jecha hawaasa ijaaru namoota gurguddaa hayyoota gurguddaa biyyatan keessatti haasa'u isaanii gisee ilaalte haasa'u maanaa qabu haasa'uun argitan nama guddaa biratti illee kabajaa akkatti godhan gaafni isin akkas taatanii hawaasa biratti illee kabajaa argattan maybe shubbisaan ijoolleedhaa tun isiniif umriin illee bira dabarsiti baay'ee osoma akkana ta'an umriin gaafa bira isa dabarsitu. Gaafa namni tokko isaan hordofne woomni ijoollee namni dhageenyaati qoftuu dhufa. Fakkeenyaaf namni waggaa 35 bira isarraan akka ijoollee godhatuun irraa fokkata. Irraa fokkata. Gaafsan hojii dhaba namni kun. Yoo godhate illee sikkooflan. Sikkooflan. Sarraa hin bareedu. Yoo har'arraa kallattii qabsiifate immoo waliin dullooma jechuudha. Faayidaa waliin dullooma. Hayyi akka waliigalaatti qabxiilee baay'ee naakaasee jirta namni kallattii qabachuu keessatti hidhannoo qabachuu keessatti daayirekshinii gaarii tokko qabachuu keessatti namni nama akkamitti akka hidhatu qabu irratti yaada baay'ee naakaasee jirta wanni hafee jiraate naakaasa garuu dhumarratti fakkeenyaaf dhuunfaan hoo akkam of godhuu qaba guddisa kallattii. Yaada bareedaa jijjiiramni addunyaa tanaa kadhafu jijjiiruu irraa dhufa jijjiiramni maatii keetii kadhafu gidee hunda taa'isee namni gariin taa'isee bakka nama qofa taa'u sama kan taane jaartiin diyyatun sama kan sin taane midhaa kiyya kun maa kan sin taane ijoolleen diyyatun jechaa oolta mee duraatiif maaf jijjiiri rasuuli salawaatu rabbi salaamu alayhi gaafa fatiidha ani gaafa lolaa Hudaybiyaati moo umraa deemu jira Hudaybiyaadha fatii Hudaybiyaa umraa osoo deemanii deebi'aa jechuu murteessa rasuulli sallallahu alaihi wasallam egaa suheeli faan dhufanii mariin taasifamtee bara kana yaa Muhammad yoo ati salawaatu rabbi salaamu alayhi yoo ati makka dhufte nuti ni cabna sumaan keenyas bareedaa miti yoo si deebisne immoo izza harkanna nurraa deebi'i yoo deebuu baate negotiation godhan jechuudha negotiation godhan arabni nu tuffattee warraati kanumatti osoo nuti jibbaa dila kana qabnu dhuftee seente egaa yaa boo bareedaa miti dhumarra رسولي جلاله اللي دي بودر سهل لما جاني نتيرجني رسولي تفاعل اللي لا سهل جاء سهلون سهل الأمر سهل يبدأ في رد بين لافت جي سهل كان هجينا سواني رسولي بودر ديبو مرتيسن ندي بنا ندي بنا متى قيس أنا سمعت هذا الدجاج رسولي حرمنا هيك تشوف سمعت هيك كانوا جا نندي دي جلا رسول بجلاو رسول سلاي سجلا ندي بسامة كمتي كنا قلبي ثاني أشي بيسني كاني رفني لفديلا خنا ديمني وسودان ديم سودا أمة أجاوا خناتي فكمتي كنا واني فان عمر بن الخطاب يا أمام رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم أمة أجاوا خناتي جنودي سودا إسانيتي أجي أمرا تاني أجي تاني أني تاني أمرا تاني كنا ديبنا ديبنا أمرا كرو كم نيل ديبنا كرو كم نيل ديدي Egaa ajii teenya kanaacha hiikkannee deebinan deebinu jedhiti. Abaa Bakris ni mari'ateen rabshaa kaasuu fedhee Umar. Nama faaqa isa deemee isa deebi'aan hunjaa akkam goona hanga jiru takkatti. Gaafa duraa inni jiimma nama adda addaa bira gaafa duraa inni akkasuma hin jenne ni dhayitan hin jenne. Egaa Abaa Bakri bara kana dhayitan siin jee jeen. إذا يتنجي ما لي برخنا لا يتوين ونجي وجاهن لا يتوين ونجي فاهم إنما أدى أما ونين دي مدير ما سردي رسول صلوات ربي السلام عليه كتب ولا عليه ميمونة على مين على من يساعد كتول دي بيه مسلمة عليه صح وكان هذا شيء تقالت ومن برتول دي بيه كمين قرنا دي تاني جينا نام ده كم ده عدت ودي ده هير كم ربي جتين قد برتي ملويتي أتمنى بساني نادر دات تيت ما كباتين نادر تو جتين تجرسيس وجد دو جرسيس تيت كباتين ما نادر تو ينن رسولي كبيت من ما يادو ترامي ما تادته ويتا إني عادته كم جي وري كتاب رتيبسو والكالوف دي هاتنجي جرجر والدرقمية ولا أنا درا عادة رسول التاني جتشو الله كود ثاني يرو دقيقة خورن انتان غيس عادتني بتان الله درو سو إيه الرأي قال جتشو سني في الزنجان جيرمني بكر رأي قالوا درات الرأي وانا في رتن جيرمني تكنا مرة بربادة
خايفين سلاني مجاهي كسلات بربادة خايفين تولي مجاهي كتول بربادة إتايو كخون تو جيجيرمني خيتي تو غراماتي تيتي تبر جيجيرم سيفي ماتي تيتي تو جيجيرم أولا تا جيجيرم أولا ولد دفعه تو جيجيرم غندا تا جيجيرم غندا ولد دفعه جيجيرم بيجاتا إيه خني خناف جيجيرمني نوراي قلا بيجا تكتا كوغا ديمني عمل لسي أتتي أجر عادان عادان جيجيرم حواسه قوتو تغيرو سن جيجيرم ماتي ونداتي تو ولد دفعه جيجيرم بيجا قوتو تيدون ده أخلاق أمتها تجيرم يشول أخلاق أمتها أتمي محاله ما تجير تسنج جيري ربي أمتها غير على جيري عايزين جا بكي نمني تنجيرم بيكم سنة لو تقولنا ده فكان إنه بيني مالي واجير نمني فكان علمي كراو كبار رقم جيرم دون فراي قال له جنوي يشول جيرم يجي كمان درو صبرنا تراي قال قاد بتشوف نمني تكبري هو برده جيرو نمكو ما جراتا namni waan beekne immoo jiruu nama takkaa jiraata jiruun nama takkaa umriin gabaabdu waaydu daftee umrii waa hunda wal siin geessu tanaaf barnoonni warri nu dura akkamitti jijjiire sahabaa fakkeenyaaf yoo furan rasuula jala ta'anii caqasan rasuula irraa ilmii baay'ee fudhatan namni taa'ee kitaaballee qabu jiraachuu yoo baatu kun rasuula jala galee daawaa isaanii dhaggeeffatee khutbaa isaanii dhaggeeffatee dhufee rasuula gaafatee gaafatee yaa rasuulallah ayyun naasi ahab yaa rasuulallah akkana gaafate jechuudha isa kanatu barbaadame jettaati isa kanaaf barbaadame jijjiirama kanaaf fida ulamaa'ii teenya jala deebi'uutu jijjiirama fida ulamaa'ii teenya akka ol baatu godhuutu jijjiirama fida ulamaa'ii teenya daareekshina irra jirru kanarratti ol baasuun sadarkaatti godhuun kabajaatti godhuutu tana fida isaan kana jala faloora dila qabdu kanarratti maaliif na feerra ulamaa'ii ka'e akka maaf jijjiirre sagantaa kee kana itti yaaddee sagantaa uummata jijjiirtu doktorota fayyaa irratti maaliif sagantaa keetti irra maana feerre sagantaalee babbareeda hawaasa fayyadu irratti hojjechuudhaan kun jijjiiramni dhufuu danda'a hayyuu hawaasa kana jijjiiruu danda'u afeeruudhaan jijjiiramni dhufuu danda'a ifii keetiif irraa waa hubachuudhaan jijjiiramni dhufuu danda'a gaa waa hedduu dubbannee mee waa walitti nu qabu wahii akka dhaamsaatti nu kennini hin gaalamna ani wanni jechuu barbaadu namni biyya tanaas jijjiiruu danda'u namni ummata kanaas jijjiiruu danda'u dargaggoota wanni jechuu barbaadu yaa dargaggoota keenya silaa wannummaan nu mul'ata waan isin mul'ate qofti gahaadhaan jira wallaahi rakkoon ummata keenya jirta nu mul'atu tun osoo isin mul'atte wallaahi gahaadhaan isin jira isaafoo mana keenya afaan kana dubbatu bar biiroo takka keessaa nama hin qabnu barra daldala keessan jirru daldala keessan bakkatamiin jira dargaggoonni keenya maal irratti hirmaatu jira hojiilee biyyituun qabdu maal irratti hirmaatu jira baankii keessa biiruma feete dhiyootan kana matseeta tokko as fuudheetiin nama tokko keenya nama maqaa keenya qabu keessaa dhabe waajjira biyya tanaa guddaa baankii gurguddoo ati gartuu kana mee odoo matseeta isaanii fuute manaajmentiin isaanii eenyu hin jirru jechuudha hawaasa keenya bakka tanatti ol dhiibu qabna akka baratu taasisuu qabna foorjiita isaa wal godhanii buukkoo wal godhanii hafuura walirraa yaasanii goommaa hafuurirraa yaa'e wal godhanii barnoota wal jibbisiisanii jiran kana ma'anaa tana keessatti deebisuu irra jiraata warra sooshaal miidiyaadhaa kun hawaasni keenya barnootaan nama jabaate oromiyaa keessatti har'a nama takkaffaa bee badhaasuu isaanirra jiraata walitti waan qaban fidanii godhuu nurra jiraata kana jajjabeessuu nurra jiraata ittiin dhaadachuu nurra jiraata gaafa kana ol fufuune dhaloonni jalaalaa maal laallachaa deema kana laallachaa deema nama biyya teenya tanaa keessa waa uumuuf tattaafate nama san hamileetti godhuu nurra jiraata dargaggeessa waan tokko uume waan san hamileetti godhuu nurra jiraata akka vaaliyuun hin jijjiiramneef jechuudha wanni vaaliyuu jedhamu kun akka waan gadi bu'iinsi vaaliyuun hin godhamneef warra waan gaarii hojjete bakka kennuufi namni tokko oromiyaa keessa federaala keessa yoo nama tokko qabaan nama san vaaliyuutti godhuu nurra jiraata jabinatti godhuu nurra jiraata yoo san mootummaallee na qabachi sigaree dhaloota biraallee bakka isaa san buufachuu dandeenya dhaloota biraallee isarraan ol harkifachuu dandeenya bootaalee hojii tana banaa diila qabnu tana sirreessuu dandeenya biyya tana keessa akka waan hin jirree jirra baay'inaa waliin akka waan hin jirree jirra hojii biyya tanaa keessatti ni'imaa biyya tana jirtu keessatti hawaasni kan jiru haala kanaan amatuma xiqqoo takkatti hoonaan boodatti hafra biitti gara kaapitaalizimii deemti kaapitaalizimiin ammoo
siyaasaanis biyyummaanis waan fedheenu kapitaalizimii keessatti nama waa qabuutu mootiidha. nama waa qabu Pirezidaantiidha. pirezidaantiidha. Har'a Tiraampii otoo qabeenya qabaachuu baate bakka isaan hin bulchu. Keeniyummaan tun nama qabeenya qabuutu biyya san bulchuu danda'a. Uummanni keenya qabeenya harkaan qabu. Siyaasaan amata meeqa uummanni keenya irra dhumaa tureef san gara diinagdeetiin noqofti. Yeroon ammoo yeroo jijjiirama biyyi teenya irra jirtu amma. Hanga ammaatti biyya teenya keessa dura ta'an biyyaa tokko qabeenyaan dhufe hin jiru. Amma booda immoo qabeenyaan dhufa. Gaafa hiree qabeenyaan dhufu san nuti eenyu qabna. Barnootaan nama bilchaate, diiniin nama bilchaate, barnootaan nama bilchaate, siyaasaan nama bilchaate, ma'anawii qabeenyaan nama bilchaate eenyu qabna. Kana yaaduun nurra jiraata. Yaadni haramma nuti yaadnu kanarraa addunyaan akkuma guutuu jijjiiramtuudha. Hara jijjiirama addunyaa kanaa hojii yoo deemuu hin danda'in deemuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf dhaloonni kana hubachuutu irra jiraataan jaan. Baay'ee galatama. Baay'ee ulfaadha. Galatamatis. Akka waliigalaatti qabxiilee garaagaraa hedduu kaasnee jirra. Yoo dhumarratti waan jettu hin qabaatiin gara golobbiitti deemnee marsaa biraarra gara biroon deebisutti inshaallah. Wanti kun jechuu barbaadu Kottaa yaa dargaggoota hojjedhaa hujii si fakkaata dhaloota dhufuuf abbaa taarikaatti taata. Kottaa yaa dargaggoota hojjedhaa hujii si fakkaata dhaloota dhufuuf abbaa taarikaatti taata. Tarkaanfii narra tarkaanfannu dhalootaaf ifaa. Dukkanni kee hammaatee yoo ta'ellee cufaa gufuun arra buqqifnu bosonni arra baafnu ni taati dhalootaaf ifaa. Ka'ii tattaafadhu barii gaggaafadhu hayyuu dubbifadhu sammuu teetiif waan gaarii quufadhu dhaloota dhufuufis ka'ii dabarfadhu. Kottaa yaa dargaggoota hojjedhaa hujii si fakkaata dhaloota dhufuuf abbaa taarikaatti taata. Garaa rabbii qabannee yoo wal jala hordofnee yoo wal dhageenye tokkoomnee diin keenyaafis eenyummaa keenyaafis hawaasa keenyaafis araara guddaa taanaa. Namni abbaan kufee ilmaan keessaa bahaa kan ilmaan kufee daaraa tahaa. Kottaa dargaggootaa wabii diinii tahaa. Ifii tahaa qabannoonuu tahaa osoo ati jirtu akkin taane maa tahaa osoo ani jiru akkin taane maa tahaa. Kottaa yaa dargaggoota hojjedhaa hujii si fakkaata dhaloota dhufuuf abbaa taarikaatti taata. Kan gaarii hojjetee taarikaa dubbata qalbiin hawaasaa dhugaarraa jaallata. Nama waa hojjetu yoom takkaa dhokata ammaas naaf hojjedhu seenaa si dubbata. Ammaas naaf hojjedhu hundaas si jaallata. Kottaa yaa dargaggoota hojjedhaa hujii si fakkaata dhaloota dhufuuf abbaa taarikaatti taata jechuun hin barbaada. Shukran jaziilan jazakallahu khayran. Ergaa ajaa'ibaatu yaada kana keessa illee jira. Cuunfaa waan haasofnee as keessatti dhaamtee jirta. Baay'ee ulfaadhu galatamii sagantaa biraatti walitti deebina inshaallah. Galatamaa isinis ulfaadha inshaallah jazakumullahu khayran. Hayyee daawwattoota keenya sagantaa keenya poodkaastii yeroo dheeraadhaaf addaan kunnee turreetti deebinee jirra.
ammas sagantaalee akkanaa hedduu qabannee waan dhufnuuf yeroo hundaa nu to'adhaa isinin jenna hanga dhumaatti waan waliin turtaniif baay'ee galatoomaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh